بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هايا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي دبرت كيستي تقول درسي تكبيرة كنه تنسلا 17ffaadha. 18ffaa jennee waraabne gaarra insha Allah. Maaliif kaan 17ffaadha jennee waan waraabneef jecha bira kunneetuma 19ffaa waraabnaa jechuun maguuniife kana waraabne. المرتبة الثانية، مرتبة لما فادا الإيمان، أركان إيماناتي جنة، إيمان جنة، وهو إيمان خنو بضع وسبعون شعبة، دمي ترباتمي في وهي قبجي، فأعلاها إر قرر سادا إر أولانا سادا قول لا إله إلا الله، جتش لا إله إلا الله أنا جتش لا أجي. وأدناها الرجلين إيمانا إماطة الأذى عن الطريق، وان أذان مقدو قرار راديم سيسودة، وان أذان مقدو قرار رافودودة. هن أذان مقدو هدو قريجرة وانا كدارة وانا كبشاني بل فأدى أدى قرارة أفورة بوديتشو. إماطة الأذى عن الطريق irra yookaan ammoo irra gaxaantii imaanaa yoo ni fite ajriin isaa guddaa akkasi quba qabaadha. Wa adnaahaa irra gararree yookaan ammoo irra jaleen imaanaa imaatatul adaa, waan adaa nama godhu, waan karaarra nama miidhu karaarra adeemsisu, qorees haa ta'u, dhagaas haa ta'u, daaraa fi waan balfa adda addaa sagaraafaas haa ta'u jechuudha karaarra adeemsisuudha jee. Wal hayaa'u ammoo kabajaan shucbatun min al-iimaani, damee iimaana irraa taate jee. والحياء خبجا في إكتون قام في قام فج وقام فجون شعبة من الإيمان، دم إيمان الراتات تكجيسين. وأركانه ستة، أركان إيمان جها قبق بادجي، أن تؤمن بالله ربي قداد قوم سودة، وملائكته ملائكة نقبر تنساتي قوم سودة، وكتبه كتابا ساد سودا كتاب ربي ارغتي دغوم سودا، ورسله ارغموت ساد سودا، وباليوم الآخر إيغدواني خافمو دغوم سودا، أو تؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى، طلت في همتوس رب ما نفيد جتي دغوم سودا. أكنا أركان إيمانا جها rabbii guddatti amanuu, malaayikaa rabbii dhugoomsuu, gabroottan rabbiiti, malaayikoonni gabroottan rabbii tahuu dhugoomsuudha, kitaabban rabbii buufatee dhugoomsuudha, ergoowwan rabbiitu ergatee dhugoomsuudha, ergamtoota rabbii tokkoo isaanii kan addaan hin baafne jechuudha. Tokkotti amantee tokkoon hin dhiisanii fetten ta'u imanni kan jiru jechuudha. Hunda isaaniitti dhugoomsuudha rabbii ergatee. Eega duutee booda ammoo kaafamuu jiraa dhugoomsuudha ammaas. Toltuu fi hamtuus waan guyyaa keessaa si qunname si dhufe rabbumaan na fedhettee dhugoomsuudha jee. ودليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى، رجان أركان إيمانا جهته دا قوله تعالى جتش ربي قلتهيتي، ليس البر قارين تاني تلتون تاني أن تولوا غرقا قلتشو داف تلتون تاني وجوهكم فولا خيسا غرقا قلتشون toltuu hin taane، qibala almashriqi walmagribi، jihaa bahaa seennaadhaa fuula keessan gara gaggalchuun toltuu hin taane. Walaakinna albirra ammoo abbaan toltuudhaa man aamana billaahi, nama rabbitti amane, walyawmi alaakhiri, eega du'e booda kaafamuu ka dhugoomse, والملائكة ملائكان قبروت ربيتي خدوغومسه، والكتاب كتاب ربي بوسي خدوغومسه، والنبيين نبيوت ربي اركتي خدوغومسه يجي. أما ما قد ستي ليس البر قارين انتاني تلتون انتاني أن تولوا قرقلتون وجوهكم فولا خيسن قرقلتشوف تلتون انتاني قبل المشرق والمغرب، جهة بها سنة فولا خيسن قرقلتشو داف تلتون انتاني قبلها برباداف. ولكن البر مو أبان تلتودا من آمن بالله، نما ربي قدت أمنه، نما ربي قدادو قومسه، واليوم الآخر، إيقدو يبودا خافمو خدو قومسه. Walmalaa'ikati, malaayikoota Rabbii ergatee ka dhugoomse. Walkitaabi, kitaaba Rabbii buusee ka dhugoomse je. Wannabiyyiin, akkasuma nabiyyoota illee Rabbii ergatee ka dhugoomseetu abbaa toltuu je'amaa je. Haya, man aamana billaah takka, walyawmil aakhiri lama, wal malaa'ikati sadi, wal kitaabii afuri, wal nabiyyiina shan. Tokkoon nu hafe maqadara. ودليل القدر قوله تعالى، ragaan qadarri arkaana iimaana irraa tahuu jettaniin, yookaan ammoo qadarri iimaana irraa tahuu irratti ragaan jecha Rabbii ol taheetii jettan. إنا كل شيء خلقناه بقدر je Rabbiin. إنا ja Rabbiin if guddisuuf ja malee Rabbiin hedduu jechuudhaa miti. Rabbiin amma nama hunda wajjin jira, جماعية خاصة, jireenya kophaadhaa zaataa wajji jira jechuudhaa miti. وبكل شيء wajji jira لا بذاته. وأما بذاته فهو فوق عرشه بائن من خلقه je. Zaataa wajji jira waan fi jenne إما التعدد وإما التجزؤ jan. Rabbiin if qoqqoodee tahaa yookaan immoo isumaatu hedduudha tahaa jan. Saniifun ta'u. Kanaaf Rabbiin zaataan arshii ol jira, beekumsaan, dandeettiin, harkaa dhageettiin nama hunda wajjin jira. إنا ja Rabbiin duba guddisuudhaaf nuti je كل شيء humayyuutu خلقناه ni uumne, بقدر qaaxaroodhaan ni uumne je. Qaniidhaan ni uumne, qaaxaroo jechuu. Qaaxaroo irraa hafiisni jirre ni uumne je. Insha Allah barumsi har'aa kana fakkaata. Darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nagayaa fi rahmata Rabbii keessa nuuf jiraadhaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.